kam jirtan da wata ta kanya kabajamo fi jalatamo o emenora dusin kamna o durati wajinan faiza ilas turtun tesan wajinato sinin jannam murmin ciman baratto to oromo mora university ambo dame awarot bifaharian egale sababni murmi khana daltemi da dabni metro kibba oromia khisatti ummat iran gahajrufi labsin yero mudama sera ay labsami khaw dabu isati jam badri sabamuna no sandubse wankende sekaba ambo garagalgala lafa gaggaragala jechun wallifamun erga egale bubulejra kufati sirna chunkursa wayane lamine biyettiratti gochale ajje chafi samicha kabenya rawata jiruf tumuratti gochuf murmin biyaqesatti adem sifama jiru amalle jabate tuvejra khesattu goto wan baratto tafi qeyron ambo dabatan murmi geggesan sirna wayane hunde rasa jiru halu makanan guya arati samichi kabenya garagara fi midan dabanni midro kibba oromia godina gujili ta khesat ummatarran gahajiru akkadabatu fi haromsi dabata kanawalin adem sifamu akkadabatu jechun barattoni oromo university ambo dame awaro obboron hirira murmi cimagegesan hirira kanaratti dadannolen mirgi ummata oromo ha khabajamu labsin yero muddama hatattaman ha khafamu dabanni midrok abboti kabenya oromo harka akkagalu fi kan birotis baratto tarra dagesifamaturan burchinsi motummanannu oromia dimmaya desatae midrok irratti ejenno ifafi ummata qubsu hadattaman yero gababa khesatti ibsu akka qabulle gafatan hirirtonni kun barattonni oromo dibbotan lakkaman hirira kanarratti argaman dadannole garagara dagesisu isani namni amburra dubbifne kunnuttime hirirri kuni kanne vetti esato ko isani haromu kamun urala dashita bara lamannimmo komunistokki yero gababa khesatti oromiaati guchitabiti tinka uyota hirirri kunna ఇది అక్కడ చూస్తా గుట్టిన గుట్టి సమీక్ష రోమియా కేసు క్లియర్ అమ్మాయి అక్కను అబ్బతి డైరీ గుట్టి నిషాన్ బారని గోచార్ కలస జరాటి నవన్ తొక్కు తొక్కు గోచార్ జరం కొన్ ఎరోగా కేసు సేవత్తి నుడి అచ్చుకవు జీచాన్ అమ్మత నన్న రోమియా గుడిన దాడా కేసు తరవతి లే కను అబ్బతి రయాన్ కొన్ కని నికి నవా జిరు చార కనిషాన్ ఇరి రబాన్ కనై రక్తి కంటి ఫదేవి కందు ఒరే ఫదరా ఇంతం గుడే విదర్ గతి యోతే ఏ యోతానసి marin kara gama kero ambotin kan koppa ijra inni kun yeroba bakishati ka ijra ne lafsa muyote ehirimi gudda na kawar woro ne agudu ta ka gege fa momni kun ille wan chakada buda kero na ambode ka deke kachisa jiru baratun na oromo murmi gege san gafi sani wajira dini university ti de fatani jiru bulchin sifi kabinonni magala ambotis bakka hirire kun ti gege fa mette argamun barattotaf debisalatu isani dubbatanamni kun ayye kaamode ta protokolle waamani katta fanjiru bulchango dinasi istanollen kana maga kantigonni magala tokoto kugnamonni dinila lukana kana retti tokoto kudufaniru dini mara bonumsa se ondum tiyo wanda inna kana ral ochara targamani tikani santori akacharra ke e median obnelle dana magara magala ambotto ingala jiru achigore yade sani sanstehi kaira tirmaati akawli gala ta adannon sani dagani tijra kadiyati tirmaati adannon nishanis nidro harum ko bu yu harumis halka obodin ko deyati tikenna mu qaba boti qabenya oromot la tamu dabar sabe qaba innes karaw mata minesi karase ra qabe se dey sayda ummata ti ummata kan minet tikenna mu qaba e kanjiro adannon nishani kun yero gawa keset timotumman asbe ful media obn ro tiyare genno kan qabu fi దేశాన్ని గరగరాలే కనరా తిరుగాలకి దేది కంకిన్నన్ అక్కకిన్నని అదన్నో సంగేసన్ తవుం కబు ఆరుం కబుసి కామెంట్ కోసిన్ ఆత ఉరాదన్నో జిడా అదన్నో సంగ బుద్ధ అందగేసతురని బరస్తోనితో నటిన్ శమరేన్ వరకు తబాయి రఖంబై అదన్నో హనగేసతురై మోతుమాన్ ఫిద్రాలాఫి ఖన్ నాన్న ఒరోమియాతిస్ రక్కో దబ్బన్ని హున్ గెగేసజిరు దాఫ్సిసు dursa wali galte ni harawun fa majami kana haqu akkaban gafatan me akode kama biyati lasu yero muddama jala jirti hirira kanan wal qabate rakkon kara nagenya tin dala tijira ayye gara nagenya tin hirira kanan ka ifsetan itille gama dini mana goru sa kana de yawan si jira in ko ille ya denno chanir gada geshwa tan ibod gara mawra sabit de ani tigani sangala dimma kanan wal qabate murmin jaban gutu oromia wal gaha jami sudatama akkajirulle gaba famajira gudina guji baha fi lita ke setti murmi gege fami kanan dan dilin heddun magalota wal qunnam sisanis cufamani jiru heyyem medrok harom sun egere dalota mancasu da jan qerron gudina guji heyyem ni dabbata medrok ke harom fami haqame mi da daqabe ftar kampin fudata mumalo hanga fudata mutti murmin egal macime qanitti futawu beisani yihon ngada aketan sunib des gudina guji anale gara garatti murmini hawasa echu firam
ana gorodola magala harakallo ana annasorra oddo shakiso dubdadawa wadrafi ana lebroke sette harum famu hayyaman abatami rok bura godachun tiddani hawasa egalami harras jabate etu fejrachu dubbatu jiratoni dandin guddan finfinne magala negelle wolqunnam sis ana gorodola fi annasorra giddotti gutumango totti chufame jiratran jiratani magala harakallo Kalaysa galgalas uraanni fi humnoonni mootummaa federaalaan garasitti bobbaafaman qeerroo fi kaabinoota haaromuu hayyama miroroo mormaan dabalatee jiraattota magaalaa Haraqalloo hidhaatti guuraatu ibsaniiru. Miseensonni kora bittinneessaa poolisii Oromiyaas hawaasa irratti dhukaasuun mormii hawaasaa kan humnaan ukkaamsuuf yaalaa turanii jiru. Aanaa dugda daawwaa, aanaa annaasirraa, aanaa booroodholaa. Anu sakitok kan dapat itu jumlah murni itu orang murni bahagut itu, dan mahu dapat itu sih dah sudah nanti malah kumpul. Atau mungkin juga dapat sama ni, kerana cuma ni kemudian dikti negara dikti dengan anak dunia negara sendiri itu dulu. Anak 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 surat itu sih, ada anak boro dolar kereta dapat itu cuma juga. Ini beramu kalau sekarang orang makhluk tak halkan mana nama ada ni. Kadang-kadang mama antara itu kan orang yang seperti kabinet developer, berapotas developer, kerol developer, macam mana? Karena orang kat bawah mama, orang itu sudah kisah dah. Gembron murni hawasa magala syakisot kalisa gege pemain orang kat bawah beratoni mana baru masa kopai nama magali cahiri rabani murni agis saturan hidun. Humnoota tikaamootummaa federaalaa fi miseensota kora bittinneessaa Oromiyaatiin adamsamanii hidhaatti guuramu dubbataniiru jiraatan magaalaa shaakkisootii dubbifte. Barattoota irratti reebichi raawwatameera. Barataan kutaa 12ffaa fiqaaduu jedhamus sadarkaa olaanaan miidhamuusaa ibsan. Ganama har'aarraa eegalee ammoo barattoonni mana barumsaa sadarkaa 2ffaa magaalichaa fi leenjitoonni dhaabbata leenjii tekniikaa fi ogummaa magaalaa shaakkisoo Barattoota hidhaa jiran akka hiikamaniif gaafataa turu barumsis addaan citee jiraachuu eeran. Magaalli shaakkisoo har'aa irratti nagee jirti. Biyyaa har'aa saleessa ijoolleen mormii daateetu barattoonni baay'een hiikamanii turani. Barattoonni kan akka hiikaman har'aa ijoolleen barattoota mana barumsaa tajaajila bulchiinsa magaalli shaakkisoo nyaatee dhiyeessanii gara waajjira bulchiinsaatti. Bulchiin aana deebi waajjira poolisii deemanii koorii bittinneessa Oromiyaati poolisii federaalaa reebicha irratti geessisanii reebicha geessisanii mucaan barataan kutaa 12ffaa fiqaadu fayyadamu taa'anii hama irra gahee bakka kufetti harkisanii darbatanii fayyadamii biraa deema. Uummata tikaalsee kunoo gara mana yaalatti geesse ammas barattoonni mana barumsa sadarkaa lammaffaa bulchiinsa magaalaa shaakkisoo fi poolisii mana barumsaa dhiisanii waan mormii itti fufee jira. Gaaffiin hawaasni yeroo dheeraadhaaf dhimmichaa wal qabatee dhageessisaa ture mootummaarraa deebii dhabeera. Miidhaan hamaan warshichaan hawaasa naannoo mudataa jirus itti hin mul'anne kan jedhan jiraatan magaalaa shaakkisoo haaromfamuun hayyama miidhoo gonkumaa waan hawaasa naannichaaf liqimfamu miti jedhaniiru. Gamabroon dhimmichaan walqabatee mormiin jabaan kan isa mudate mootummaan Itoophiyaa hawaasa sossobuuf yaalii garaagaraa gochaa jiraachuu dubbatan jaarsummaa fi faayidaalee xixiqqoon dubbii ukkaamsuuf yaalaa jiraachuu jiranii rakkoon dhaqqabaa jiru kan egeree dhalootaa mancaasudha. Gaaffiin keenya joonis gaaffii dhalootatti hubsiisu waan ta'eef dhimma salphumatti bira darbamu ta'uun irra hin jiraatuun yaada jiraattotaati. Waliigalteenii dhaabbatichaaf haaromfame haqame miidhaa hanga yoonaatti dhaqqabeef tarkaanfiin barbaachisu hamma 10tti mormiin kan itti fufu ta'us beeksisaniiru. Hoogganoota paartii koongirasii federaalistii Oromoo hidhaa yeroo dheeraadhaan booda dhiheenya hidhaatii gadi lakkifaman keessaa tokko kan ta'an obbo Addisuu Bullaallaa dhimmicha irratti yaadaa gama feesbuukiitiin kennaniin hawaasni keenya falmii haqaa jalqabe cimsee itti fufuu qabaa jiran. Falmiin eegalame sossobbii fi walgahii aangawootaan dhaabbachuu akka hin qabnes hubachiisaniiru. Mormii hawaasaa haaromfamuu hayyama miidhoo hordofuun kutaalee Oromiyaa garaa garaatti dhaga'amaa jiru kanarratti mootummaan naannoo Oromiyaas kaleessa deebii kenneera. Hoogganaan biiroo dhimmoota koominikeeshinii mootummaa naannichaa Dr. Nagarii Leencoo ibsa kennaniin investimentiin kamiyyuu uummata kan fayyadu malee kan miidhu ta'uun irra hin jiraatu jedhan. Haaromfamuu hayyama miidhoo kan waliigalteenis mootummaan naannoo Oromiyaa waan uummata keenya miidhu kamiyyuu hojiirraa akka hin oolchine cimsine hubachiisuu barbaanna jedhan Dr. Nagariin.
Omisha warqeen walqabatee hawaasarra miidhaan jabaan qaqqabaa akka turetu beekamu dhiibbaan jiru qorannaadhaan qulqullaa'e furmaanni kennama jedhame osoo eegamu mootummaa naannoo Oromiyaa wajjinis ta'e uummata wajjin mari'achuun walii galteerra osoo hin gaamin gara hayyama haaromsuutti akkaataan itti deemame dogoggora waan ta'eef fudhatama hin qabus jedhu Dr. Nagarii Leencoo. Furmaata hatattamaa kennuufis hojjetaa jirraa jedhan. Haa ta'u malee mootummaan naannoo Oromiyaa murtoowwan sadarkaa federaalaatti murtaa'an dhiibbaa hawaasa naannichaa mudachuuf malu dursee dura dhaabbachuun osoo irra jiraatu callisa filatee erga mormiin hawaasaa isa mudateen booda muddama jalaa ooluuf tattaafataa qeeqni jedhu bal'inaan dhagahamaa jira. Kanaafis labsii maastar pilaanii Finfinnee jijjiiramaa tartiiba qubee afaan Oromoo irratti eeggamamee fi dhimmoota yeroo garaagaraatti mormii hawaasaa jabaa hordofsiisaa turan fakkeenyummaan eeru. Godina Harargee Bahaa Aanaa magaalaa Dadaritti rakkoo bulchiinsa gaariitiin walqabatee miidhaan jiraattota irra gahaa jiraachuun himame. Yeroo ammaa magaalattiin kosii fi balfa garaagaraatiin kan haguugamtee jiraachuu fi dhimma kana jiraattonni qaama bulchiinsaatti iyyatanis furmaanni kennameef kan hin jirre ta'uu maddeen addeessan Usmaan Abdulatiif akka itti aansisaniif dhiyeessa. Bahaa Oromiyaa godina Harargee Bahaa keessatti magaalonni umrii dheeraa qaban bu'uuraalee misoomaatiin dagataman hedduun akka jiran beekamaadha. Isaan keessaa Aanaa Dadaritti tan argamtu. Magaalaan Dadar isii takka magaalaa Dadaritti karaa bulchiinsa gaariitiin walqabatee miidhaan jiraattota irra gahaa jiraachuu maddeen addeessan yeroo ammaa magaalattiin kosii fi balfaa garaagaraatiin kan haguugamtee jirtu ibsuun dhimmichaa jiraattonni qaama bulchiinsaatti iyyatanis furmaanni kennameef kan hin jirre ta'uu namni garasii dubbifne himan. Akkaataa hojumaataa osoo hin diriirfatiin labsii yeroo muddamaatiin walqabatee bulchitoonni garasii kan jijjiiraman ta'uun gaaffilee uummanni gaafachaa jiruuf deebiin hatattamaa akka hin laatamneef danqaa jiraachuus jiraattonni komatan. Sababa kosiin jiddugala magaalaa fi moggaas dhuunfatteef qilleensi naannichaa jijjiiramuun jiraattonni keessattuu daa'imman dhukkubaaf saaxilamaa jiraachuun ifoome. Bakkoota agariittis karaan cufame bobbaa gala jiraattota rakkisaa jiram. Rakkoo bulchiinsa gaariitiin walitti walqabatee naannoo magaalaa keessatti iddoo kosii itti walitti qabamuu fi magaalaa gidduu irratti dhukkuba adda addaa hawaasa dabarsaa jira. Iddoo hawaasa miidhaa jira. Namni dhufee ilaaluu hin jiru bulchaa fi kunis ittuma wanta dabarsan malee haaraa hin sajaanee waan takka bu'aa takka manni isaan fidan takka illee hin arkine. Akkasumas rakkoo bakka balaa dhukkuba daa'imman hedduun miidhamaa jira. Manni dhaabbina manaatiif kusaasa iddoo kosii itti haramu walqixa ta'ee jira akkatti darajaa akkata balaa guddaadhaaf saaxilamaa jira. Kanaafuu dhimmaa qaamni ilaallatu akka furmaatatti nuuf kennu. Naannichatti bulchaan haareen muudamu marti dhimmicha akka waan quba hin qabnetti manguddoo bakka buufadhaa jechuun komiteenya dhaggeeffatama. Gaafa rakkoo teenya akka waan hubatoo tahe ammoo taayitaarraa buufama. Akkasiin geengoo rakkoo keessatti hafaa jirraa jechuun jiraattonni ibsatan. Haalli kun hafee gaaffiin mirgaa jiraattonni magaalaa Dadar gaafatan hatattamatti furmaata harkachuu qabdiin yaada jiraattotaati. Biyya Saawud Arabiyaa magaalaa Riyaaditti ayyaanni hundeeffama OMN waggaa 4ffaa bifa owwaateen kabajame. Sirnicha irratti qeerroon Oromiyaa kutaalee garaagaraa, manguddootni, abbootiin amantaa fi qaamoleen hawaasaa garaagaraa hirmaachuun deeggarsa mallaqaa taasisuun ibsame. Abdusalaam Hassan immoo akka itti aansisaniif dhiyeessa. Ayyaanni hundeeffama Oromiyaa Miidiyaa Neetwork waggaan kabajamu bara kanas gannaa 4ffaan isaa biyyoota garaagaraatti bifa dambaqina qabuun kabajamaa jira. Haaluma kanaan biyya Saawud Arabiyaa magaalaa Riyaadittis ayyaanni hundeeffama OMN waggaa 4ffaan isaa dhiyeenya kana bifa ho'aa ta'een kabajamu maddeen gabaasan. Sagantaa kabaja ayyaana hundeeffama Oromiyaa Miidiyaa Neetwork gaggeeffame kana irratti qeerroon kutaalee Oromiyaa garaagaraa, manguddootni, abbootiin amantaa fi qaamoleen hawaasaa garaagaraa kan hirmaatan yoo ta'an mariin qabsoo sabni Oromoo godhaa jiruu fi haala yeroo Oromiyaa irrattis gaggeeffameera. Kana malees hirmaattotni sagantichaa dhaabbatni kun odeeffannoo wayitaawaa qulqulluu fi haqa qabeessa ta'e uummataan gahuu fi ajandaa diinaa dursee saaxiluun qabsoo Oromoo keessatti gumaacha olaanaa taasisaa jiraachuu ibsuun dhaabbatni kun hojii isaa kanaa cimsee akka toofuuf deeggarsa mallaqaas taasisaniiru. Sagantaa deeggarsaa funaanuu kana keessatti tumsi qeerroon Oromoo godinoota garaagaraa taasisan olaanaa ta'uu kan ibsan namni nuti dubbifne kun hawaasni Oromoo biyya Saawud Arabiyaa magaalaa Riyaadii fi naannoo ishee gara fuula duraattis dhaabbataa sagalee uummataa Oromoo ta'ee tajaajilaa jiru kana eettee ofiin isaan tubsuuf waadaa galaniiru. Sagantaa kabajaa Oromiyaa Miidiyaa Neetwork waggaa 4ffaa kana irratti qeerroowwan aanaa jaarsoo fi shanangii beekoo olaanaa fudhachuun saganticha kan miidhagsan yoo ta'an hawaasni Oromoo saganticha irraa qooda fudhatanis gamtaadhaan deeggarsa mallaqaa taasisaniiru. Ayyaanni kun yeroo qabsoon Oromoo yeroo kaan caalaa finiintee deemaa jirtutti kan kabajamaa jiruudha. Sagantaa kanarratti manguddoonni
sheekootiin qeerrooleen Oromoo kan hirmaatanii fi OMN kan galiidhaan deeggara yoo ta'u, qeerroolee kanneen keessaa qeerroon aanaa jaarsootii fi qeerroon shanan gibee sagantaa kana shoora olaadhaa kan taphatanii fi sagantacha kana kan miidheegsanidha. Akkasumas qeerrooleen Oromoo kutaa Oromiyaa hundi bifa gurmaa'ee miidiyaa isaanii galiidhaan kan deeggaranii fi gara fuula duraattis galiidhaan miidiyaa kana cinaa akka dhaabbatan waadaa waliin seenuun waltajjii xumuramee jira. Kabaja ayyaana dhalootaa OMN waggaa 4ffaa biyya Saawud Arabiyaa magaalaa Riyaaditti kabajame kanarratti xiinxalaan siyaasaa fi daayireektariin Oromiyaa Miidiyaa Neetwork obbo Jawaar Mohaammad toora Skype'iin dhiyaachuun haaloolii galaa qabsoo Oromoo irratti hirmaattotaaf eebsa kennaniiru. Miidiyaa uummatni Oromoo horate kana ukkaamsuuf ijibbaataa mootummaa wayyaanee gahaa jiru hanqisuuf tumsa isaanii ceemsanii kan eetteefan ta'uu hirmaattotni sagantichaa beeksisaniiru. Mootummaan wayyaanee torbee dabre miidiyaa kana marsaa 27ffaaf toora saatalaayitii irraa ogguruunis kan yaadatamudha. Talagaa daawwattoota keenya kabajamoo oduun irraan tan isiniif qabnu kan nu fakkaata gamoo ogummaa teeknikaatiin Abdii Jamaal ture qophiilee OMN kanneen naftaliin turtii gaarii.